Wal si lolchiisuuf si bilbilee mi nama Aboo bakka narraa usi. Maal? Maaliif sirraa usi? Inumaan lolta akka? Ani hin beekuuni ammas Yoo hin beekne nambara kan kee eessaa fiddee sirra dawwala? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoonni keenya hundi keessanuu nagaa qabdan isin jecha. Hedduu takkan isin yaadee, hedduu takkan isin yaadee piraankii Abdii godhuu dhiiseetiin jira. Amma piraankii samoona kana Abdii piraankii godheen beeku akkuma beektan tureetiin jira piraankiin isarra dalagesanii. Isaas dheengadda waan inni na godhe agartanii jirtanii. Arra ammoo irraan kafaladha. Osoo inni hin yaadiniin irraa kafaladha. An gizee hunda osoo inni hin yaadiniin irraa kafaladha. Amma maaliin godhuuf deema? Piraankiin sun maal akka ta'e isiniif hin himu. Isaan ammoo viidiyoo daleynaan ja'ani. Viidiyoo daleynaa gaafii na gaafattu waan na gaafachuu barbaadde guutuu na gaafadhu jeen barreeffadhu jeenitiin inni dhugaa fakkaate gaafii hunda barreeffatee jira. Gaaffii waan na gaafachuu barbaadde hunda barreeffadhu jedheen inni barreeffatee jira dhugaatti fakkaateeti. An ammoo piraankiin isa godhuuf deema. Piraankiin isa godhuuf deemu kana arra isinuu hin beektan. Maal akka ta'e akkanumaan naa wajjin laaltan malee isinuu hin beektanii jechuudha. Arra waan inni dheengadda na godhe san irraan kafaladha jeetii yaada. Akkanumaan naa wajji turaadha. Inni kilaasii keessa uffachuu jira. Viidiyoo daleena jeeni kilaasii keessa jira. Kanaafuu viidiyoo sana asumatti dhaabee yaamaanii jechuudha. Viidiyoo ogguun dhufe haaraatti eegalaan isiniin ja'a. Akkanumaan na hordofaan isiniin ja'a. Yallaa viidiyoo sana asumatti hin dhaaba. Habiibii! Abdii! Haa isin eeguu jira bar viidiyoo daleena jee. Haga ammaa fixanne. Viidiyoo dhaabeetiin jira bakka. Gaaffii qopheeffattee? Kunoo. Maal barreeffattee odeeffannoo? Oh, Gaaffii meeqa qopheeffatte? Si barreeffadhe. Gaafii shan naan jette gaafa shan barreesse. Shananuu barreeffattee? Itti qophooyte? Inna salaamtaa. Ashama harka fuune akkam nagaa jirtu hordoftoonni keenya. Hundi Nagaa keessanuu qabdan isiniin jecha. Gaafii wal gaafanna naan jettee gaafii qopheeffadhu gaafii na gaafachuu dandeessu naan jettee waan isin san booda na badhaastu hin beeku gaafii qopheeffadhee jira. Fakara mila. Haroo rabbi jedhi ormannaan. Kanaaf dhufee jechuudha. Qabadhee. Ayyee jedheen kaa gaafii isin naan jette kaa. Akkuma agartan gaaffii waan barbaadde na gaafadhu jeen isiin jira irraan tana gaaffii barbaadde san na gaafachuu danda'a. Gaaffii shan qopheeffatee jira. Gaaffii inni na gaafatu san walumaan laallaa. Laaluun hin danda'amu. Laaltus deebiin irratti hin barreessine waan ta'eef homaan goona. Laalamuu hin danda'amu jechuudha. Amma gaafii Oromoo keessaa si gaafadha. Waa'ee Oromooti. Okay. Bareeda gaa. Akka qophooytee dhufte kanaan bareedaadha. Wal gaafanna gaa sirriitti. Jeneraal Taaddee Birruu Oromoo naannoo kamiiti? Jeneraal Taaddee Birruu Oromoo naannoo kamiiti? Jeneraal Taaddee Birruu Taaddasaadha. Taaddasaa Birruu ta'e. Taaddasaa Birruu. Daf daqiiqaan sa'aatiin si yeroo. Hangaatiin qopheessinaa jettee shan qopheessi akkasitti ulfaatiin hin beeku. Gaafii akkanaa ulfaattu tanaa miti gaafii. Ulfaatu kun salphaa salphaa Oromoon hundi beekudha. Jeneraal Taaddasaa Birruu Oromoo naannoo kamiiti? Shawaa? Shawaa? Okay, argateerta. Garuu hagana turuun keetu yoo nasiibuma dubbatte. Okay. Gaafii lammaffaa. Silkeen si dawwala isaan kan. Lakkoofsaan hin beekne. Haaloo. Innaa viidiyoo dalagu jira duuba silkii maalirra kaasa. Waalaikum salaam. Alhamdulillah, salaam nañ. Silkii maaliif kaasta osoo silkii kaasuu? Allah, alhamdulillah. Dalagu jira. Xeeb loud godhu. Maannash maannash alaawwakush. Loud godhu. Loud godhu baay'ee. ያ ኧረ አይደለም። እኔ ማነሽ? ማነሽ? አላወኩሽም ሲጀመር። Wallahi beektu haasee gaa wajjin akkuma barattu. ያው ባለትዳር ነኝ። ምን ከሚስቴ ጋር ነኝ። ምንድን ነው? Wallahi እሺ ማነሽ? ንገሪኝ። Eenyu nama sirri si beeku si hojjaa jechuudha. Nama sirri si beeku si hojjaa jira eenyu jechuudha. ይቅርታ አላወኩሽም። Osoo beekuu baattee osoo viidiyoo dalagu jiru si. hin beeku sin jedhe immoo. Wallah. እ? ኦሮምኛ አይገባኝም እኮ። እሺ ማነሽ? አላወኩሽም። እና serious እንደሆነ hojjaa osoo ይቅርታ በቃ ስልኩ ልዘጋው ነው። አላወኩሽም። Sirriitti hojjaa osoo hin kijibin beektaa sirri hojjaa osoo. እ? Hojjaa osoo. Akkuma gistaa hojjaa osootii hojjaa osoo. ምን አልሽ? ሜረት ልይን እሺ Akkuma gistaa hojjaa osootii hojjaa osoo natti yini maal. እንጩፋዮ Maa cuftu? Maa hin cuftu? Maa cuftu? maaliif natti maal Maa cuftu? hin beeku namaan hin beeku Beeku jechuun maal jechuun? Si Ajaa'iba wallahi barbaade. Namaan hin beeku lakkoofsa iyyuu hin beeku sin jedhe lakkoofsa haaraa bara. Lakkoofsa haaraa asirra dawwaltee akkana asirra godhatti mi? Lakkoofsa haaraa ani Si hin beeku sirri eenyu si akka ta'a. beeku deebistee jalaa kaasi. Jalaa kaasi. Aboon kaas maal naa godhe? Wanti hin godhin miti jalaa kaasi. Kijiba akkanaa dhiisi. ሄሎ ማን ነሽ አንቺ አትናገሪም? Ni kofaltaa sirri. አቦን beeku ነኝ Wallahi. እኔማ ቆይ ምንድን ነው ችግርሽ? ማን ነሽ? አላቅሽም እኔ Silkii maqaa. Asirratti hojjaa sun. Sifumatti hojjaa sun. ሰው ትዳር ሲይዝ ሰው ይረሳል። እሺ ድሮ የማውቅሽ ሰው ከሆንሽ አላውቅም፣ ማንነትሽን ንገሪኝ። Hin beekne haala silkii kan teessaa fuute. Silkii kan teessaa fuutee si dawwalti. ስላላወኩሽ ነው የዘጋሁብሽ። Akka ministeera kan kee hin dhageenyeef. Bakka ati nama akkanaati lakka. Ati nama akkanaati lakka. Magi ani hin beekuuni. Makki ani hin beekuun isaa silkii kan ta'e fuute yoo kan beekne taate. ስልኬን ከየት ነው ያመጣሽው? አዎ ከባለቤቴ ጋር ነኝ። ምንድን ነው ለማጣላት ነው እንዴ የተላክሽው? ዝጊው። አዎ አላቅሽም አልኩሽ አይደል እንዴ? Wajjaa Magi ani hin nama beeku. amjeetti wajjaa se'u sirriitti. ምንድን ነው ቆይ ንገሪኝ፣ ማነሽ? ምንድን ነው የምፈልጊው? Ara qas. እንዴት አልጨውም? እ? Qas jeetuma wajjaa se'u akka gistaa wajjaa se'u isaaniitti ni jiraame. ይቅርታ አድርጊልኝና እኔ አላወኩሽም፣ አላቅሽም። Sirri beektee jirta amma warri fayyaa nagaa kana sitti naasu. እ? Ara astaawus. የኔ ልዩ የምትላት ሴት እኔ እንደዚህ ማንንም ብዬ አላቅም። በዛ ላይ ባለትዳር ነኝ። ይቅርታ አድርጊልኝ። አዎ የልጅ አባት ልሆን ነው። ስለዚህ ማላቅሽ ሴት ነሽ። ማን ነሽ አንቺ? ማን ከየት ተልከሽ ነው እንደዚህ የምታወሪው? በቃ በቃ ቻው እባክሽ፣ ቻው bye። Na hin cufin. Irra deebisi, irra deebisi. Irra deebisi. Hin deebisu, gadhiisa. Irra deebisi. Sabaata akkana kana dhiisi irra deebisi. Hin beekuuni Irra ani. deebisi. Yoon beekne eessatti akkana sitti haasa'uuti. Maal beekan eessaa akkasii lakkoofsa fuute? Yenee liyyuu ettaan inumaa. Akkasi. Ana jedheeni Waan ati Ana amma jettu akkas si jedheni? himte, waan ati jettu si himte, waan ati itti yaamtu. Yalla irra deebisi. Rabbi jedhan hin beekuuni nama Irra hin deebisi beeknetti. hayyee. Amma itti haadha nu viidiyoo Hin daleenu. Dhiisnee bakka viidiyoo jalaa kaasi deebistee jirti. Ani hin beekuuni maal gochuuf jalaa kaasu? Jalaa kaasi. Qoy kam ta'aa jirtu? Qoy maal na jira? Ara bal'inaa ተናገሪ። Yoo sun beekne silkeen deebisaa fuute. እሺ ስልኬን ከኔ ያመጣሽው ንገሪኝ አልኩሽ እኮ። እኔ ማንንም ሴት ልዩ ብዬ አላውቅም። ወይ ጉድ! እኮ እሺ ያለፈ ነገር ከሆነ ተይኛ በቃ። La. Loud loud godhi. Dhimma haasoo isin addaan hin kuttu ani hin beekuuni. Wajji haasoo akka gistaa wajji haasoo jirti. Waan fedhe achi deemi yoo ta'e. እሺ በቃ ቻው፣ አመሰግናለሁ። ኧረ እባክህ። እሺ ani hin beekun wallahi lazim hin beekun ani. Lakkoofsi isa haaraa maal akka haasoftu illee hin beekun. Tana haasoo ma yaadaan kuttu eenyoo jedhanii dubbatu man nagartu jaal. Yookaan namni wal lolchiisuuf yoo bilbilee akka maal akka wanti fudhatu. Wal lolchiisuuf si bilbilee mi nama Aboo bakka narraa usi. Maal Maaliif sirraa usi? Inumaan lolta akka? Ani hin beekuni ammas Yoo hin yoo beekne nambara kan kee eessaa fiddee sirra dawwala? Nambara kiyya namni hundi ni qaba. Namni hundi ati addunyaa Kaayiroo kana keessa jirtu hundatti hirtee jirta. Namni hundi ni qaba lakkoofsa kiyya. Kanaafuu eenyu akka ta'e hin beeku ani. Kanaaf amma gara wanti taane gara viidiyootti haa deebinu. Hin deebinu viidiyoon dalagu. Dhiisi kaa'uun dalagin bakka. Hin beeku sin jedhame yoo hin beeku sin jedhe maaliin? Maaliif bilbiliin? Maaliif irra bilbiltan? Nama wal arrabsuu beekamoo? Maaliif wanta jettan? Nama hin Kaafin beekne. aaruu feeneef hin calliif qabee callisuu jira. Akka aaruu waan hin barbaanneef si galtee? Qabee callisuu Qoy jira. ana amantaa moo ati waan as biratti wanta abbaan arge bilbilee amanta qoy. Wanni ishiin haasoftu oolama akka nama si beekne Feete haasoitu kaa namni nama sin beekne. Hin beeku eega sin jedhe maaliif nati ana moo nama biraa amanta. Namni biraatis amma yoo bilbilee sirratti akkas sin jedhe ani si dhiisee nama san amanaa. Alaa kullaalaan prank si godhu jirra. Maa rabbi qomooti hin jettu maal. Alaa kullaalaan. Sagalee eenyuti sagalee eenyuti? Prank Lakkoofsi kun eenyuti? Beeku sagalee. Hello. Nasiya. Maqaan Asiyaadha. Amaariffaan yeroo haasoftu lakkoofsa hin qabu, lakkoofsi haaraa maqaa hin qabu asirratti. Haadha Nuruddin. Ama wallahi Amaariffaa yoo haasoftu nama biraa fakkaata. Sagalee jijjiirateeti moo akkasuma taasifteeti? Akkanatti naasoo sagalee kee jijjiirattee jirta. Amata dheeraan jala Sagalee amati dheeraan jala jenne maal jaarsa keetii waluma jala jalaan jirtu? Akka silkii wayii jala jirti jaarsa bira teessee jala jirti malee. Maal na cinqitee bara siin taluun? Wallahi aaree jiraayyuu. Maal na cinqitee bara namaati beektu dubbadhu naan jetti dirqiidhaan. Ati ammoo maaree maali jetta? Liyyuu manaamin jetta maal si? Sii taatee jirti. Haala kanaatiin. Baay'ee rakkoo qabu. Isii maal akkana na goote sagalee mana siyaati kun? Rakkoo kiyya haaraan tana naata saakee jira. Kokkee na qabdee na cinqite. Wallahi muddamee jiru jechuun ani eenyutu wal nu lolchisuudhaaf bilbilaa jira jedhee yaadaa ture bar sammuu kiyya keessa eenyuun namni akkanaa kun. Wal nu lolchisuuf yoo nurra dawwalanillee isaan amantaa. Dhugaadha. Yoo silkiin irra dawwalamtellee akkanuma na jechuudha. Namatu bas wal nu lolchisuuf akkana godhaa jira jedheeti yaadeen. Rakkoo kiyya akka ajaa'ibaa naata saakee jira. Inni gaafii na gaafata waa'ee. Gowwaa ta'uu kiyyaan gaafii asirra barreeffadhee dhufe bar isii gaafatu. Gaafii wal gaafannaa qopheessaanis qopheeffadhee jira gaafii shanatis qopheeffannaa jette. Hayyee jedhee anillee yaadee itti gaafii asirra qopheeffadhee dhufe. Kanaafuu naata saakee jira jechuudha fura. Na argatteerta abshir. Akka ajaa'ibatti. Sitti haa tolu. Akka ajaa'ibatti, akka ajaa'ibatti. Ani sagalee isii wallaaluu kiyya garuu sagalee jijjiirattee Waan jirti. Amaariffaan Jijjiirachuu. haasofte. Amaariffaan Jammar haasofte. jala jalaadhaan si bishine isa wal agartanii beeytanii beeku. Kanaaf jedha sagalee manatti haasoytuun silaa kaanii beekami garuu sagaleen kan biraati. Amaariffaan haasoytee sagalee jijjiiratte akkasumatti saniif shawwadamee. Yes. Hanga gaafii na gaafatti jedheetiin isatti gaafitti yaadee dhufe waan biraa yaadnee waan sammuu kiyya keessa hin jirre waan hafe haasa'eeti. Haasa'e. Egaa warroonni maatii keenya taatan hundi keessanuu subscribe warri maatii keenya taatan hundi keessan like godhaan isin jaa, warri maatii keenya hin ta'in maatii keenya ta'an isin jaa, hedduu takkan isin jaaladha. Prankiin har'aan tana anuuf ittiin koflu jira. Gisee harakaa ta'e isaa ilaalu dirqiin if qabee gisee inni ani hin beeku qaamunaa mijoo dirqiin if qabu jira kofluudhaaf xiqqeeshumaan naafe saniifuu if qabee prankii kiyya naata isaa kee jeetii yaada hedduu takkan isin jaaladha. Bye.